Maal atuu ajooyitaa simaal atuu naqa. Maal wanti wal? Anaa wal lolteef sigaaraa aarstaa? Namni yoo jaarsa isaatii wal lole sigaaraa aarsaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota Abdii fi Maggeedha nagaa qabdanii isin jecha. Akkami adda bannee jirraa miti isin yaanne wallaahi iddoo takka isin yaanne arraan tana waan haaraan qabadhee isiniif dhiyaadhe wanni haaraan kun maali piraankii Abdii godhuuf deema. Maal piraankii godhuuf deemte jette Abdii edarraa kaasne edarraa kaaseeti yaaduu ture piraankii kana ni godha jee osuma nu sila ciisu jiru yaade. Hogguu yaadu wanni inni an piraank godhu deemu kun waan inni an unkaan foollee ishiitu hin jaalanne ni beeka. San booda irra maaliin godhe dubbii wajji godhe jechuudha. Akka nama aarii waan kana godhe dubbii wajji godhe akka nama bakka isatti aarii naam ta'e wanti jeeni maaliin piraank godhu deema akka nama sijaaraa dhuguuf deemu. Sijaaraa qabsiisee aaree jechuun ammaan tana naaf inni wal lollee jirratti beekaa miti inni aaree akka nama aaraan sijaaraa harkisu jiru. Maaliif ifin akkas godhe ni beektani? Yoon inni usee noormaala taa'ee sijaaraa qabsiifadhe unkaan foolee ishiitu akka nan jibbu ni beeka. Foolee ishiitu arkuu waan akka nan jibbu waan beekuuf jecha dubbii kanneen akka nama isatti aaretti dubbii itti godhe saniif. Saniifuu maalin godhee gabbu'ee sijaaraa bitadhee dhufee akka nama caljee bakka aaree sijaaraa harkisuu jirutti godhuuf deemaa jechuu arraan tana. Waan irratti buusuuf taa'u kan sijaaraa harkisutti ni laallaa walumaan laallaa na faana turaadha kaameraa kiyyaan dhoyfadha asumatti akkanatti. Waan kanaan akkanatti yoon inni as kaa'e kana yoon akkanatti as kaa'e inni hin arku jechuus kaameraa akkanatti yoon kana as kaa'e hin arku isin isiniif mul'ata na fakkaata. Akkanatti kaameeraa akkanatti hin dhoysa. Meeshaa tasrii har'a jirtu dhoysee kaameeraa hin arku. Akka namaa caal jee taa'ee sijaaraa harkisutti jiruutiin godha. Kunoo sijaaraa fi wanti sijaaraa abbaa lamaan qopheeffadhe. Wallaalu looti. Akkasitti taa'ee cal jee sijaaraa akka nama harkisu jiru godhe. Waan inni natti buusuuf taa'u gaa walumaan laallaan isiniin ta'a. Na faana tura. Akkuma isiniin jeetti abdii ala jira. Way bituudhaaf way bitachuuf gabbee na fakkaata. Amma maaliin godha? Cal jeetumaan sijaaraatii qabsiisee dafee ol deebi'a waan ta'eef jecha. Dhufee jira. Qabsiisee. Firihaa ishiidhaa joytu. Qabsiisee dhufe. Maal cufee? Maal? Maal? Maal maal maal? Maal godhaa jirta? Maal godhu jiru? Maal godhaa jirta? Maal godhu jiru? Sigaaraan maal ree? Asitti jira gaa. Si maal godhaa jirta? Sigaaraa jira. Sigaaraa dhabar kun waan Egaa si jaalladha guys. Duuba maaliif aarsta ree? Maal rakkina qabu? Waan akkam fidde? Akka waan akkam fiddee. Duraan sigaaraa aarsita moo ka sigaaraa fuutee aarsitu maaliif maal taate? Bakka aarsuu fedheetu nyaata aarsuu yoom fedhe. Amma riifnatti aaree wanti jettee sigaaraa qabatee tette sigaaraa aarsuu jalqabde? Moo duraanuma aarsa na dho'istee ani hin beeku? La aarsuu fedheetu. Laa duraanuma ana dho'istee aarsita moo osoo ani hin beekin aarsuu jalqabdee jirta moo maali amma sigaaraa qabattee bittee dhuftee aarsituuf? Natti himee maalidha? Maaliin maali gaa? Sigaaraa maalidha natti himi gaa? Maal taate isin sigaaraa lafa kaa'e maal taate? Haay Maali? Fayyaan qabdu sun? Namni aarsuu hin danda'u. Maal taate maal ta'eetti sigaaraa aarsita? Bakka aarsuu fedheetu na aarsuu jira. Fi mushkila? Si dhukkubaasi. Maaltu na dhukkuba? Okay, maal si tuqee sigaaraa aarsita maal si godhe? Hoo maaliif maaliin amala duraan suusii qabdaa? Harumaan ta'an ni jira. Sigaaraa aarsuu? Sigaaraa aarsuu har'a eegalte. Maal ta'ee aarsita amma sigaaraa maal maaltu uumameetti sigaaraa aarsite har'a eegalte? Reefu wa akka nama suusii qabu yoo si aaru sigaaraa aarsa jechuu feete moo maaliin? Maal jechuudha? Ana kanaatiin fayyaan qabdu suusii qabda duraan. Akkamitti ajaa kana mana keessatti aarsite sigaaraa duraan aarsitee hin beekne akkamitti aarsite? Qo'i maaluma ta'eeta? Bakka aarsisuu fedhee ture. Maali wanni na harkisee qofa? Qo'i akkamitti si dandeessisee sigaaraa akkana taate qaba? An ka beeku foolii sigaaraa sun jaalattu yeroo makiinaadhaan deemnu yoo bakka biraa deemnu iyyuu namni yoo aarsuu agarte wanti ol si deddeebisa akkamitti sigaaraa si dandeessee aarsuu jalqabde amma? Bakka amma aarsuu fedhee ture. Garuu nagayuma qabdaa fayyamaani? Fayyuma. Fayyumaani? Kun natti fakkaatu fayyaadhaanii miti namni akkamitti sigaaraa hin jaalanne ka fooliin isaatu ol deebisuun ka foolii isaatu waan biraa si fidu akkamitti sigaaraa qabattee aarsuu jalqabde amma? Bakka natti toleetu harkisuu jira. Maal rakkina qaba qo'a yoo harkise? Waan natti tolee harkise duraan hin jaaladhuuni. Amma jaaladhe. Jaaladhe. Qo'i ma akkanatti hojii akkanatti hojii deemna sigaaraa aarsaatiin yookaan immoo yeroo aara jettee sigaaraa aarsitu yoo aara jettee waan amala hin qabne duraan hin qabne akkamitti qabattee amma dhufte? Ilaali. Anuma waan biraas hin jedhu. Fayyama keetiif iyyuu fayyama keetiif iyyuu ofii keetiif sodaadhu. Sigaaraa na aarsuu jalqabe cirraash. Sitti himee jira. An sitti himee jira garuu walumaa galatti. Haram futee deemtaa. Booda miti. Kan harkisuutti hin danda'amu. Akka na harkisuun cirraash malee fidi naan jetta harkisuu jiraa naan jetta. Egaa harkisuutti hin jira maal fedhee harkisuu Kanaafuu ruma isaatu mana keessa maali wanti akkanaa? Ech. Maal maal wanti godhata? Maal si maal si atuu ajooyita amma si maal atuu naqa? Maal wanti godhata? Dhugi yaa yakka abbaatu. Namni sigaaraa aarsaa deem. Inde? Hai. Egaa Egaa maali? Egaa maali maali maaliif natti afuufta wanti? Mana ajjeesite kaa? Mana ajjeesite? Haa. Ajaa sigaaraa sanirra ka wanti kana wayya. Inde. Leesh. Maaltu leeshiin? Maaltu leeshi maali maaliif narratti afuufta wanti? Akkamitti garuu rabbummaa wanti si jedhee akkamitti akkamitti wanta akkanaa kana yaaddeeti sigaaraa aarsite meesi? Anaa wal lolteef sigaaraa aarsita? Namni yoo jaarsa isaatii wal lole sigaaraa aarsa? Wanti meeqa ka godhu osoo jiru? Ee? Aboo ani homaa waan biraas hin jedhu wallahi lazii. Maal aan jette duuba? Laa sima biraa manuma kanaa deemu naa wayya sima biraa gabbee deema malee. Irriba kiyyaa qofa si gala malee wanni akkana jalqabame ani hin taa'u. Amala duraan hin qabne fidaa jirta. Sigaaraa aarsuun maali? Duraan sigaaraa aarsitaa oo sigaaraa hin jaalanne san har'a kan fuutee aarstuuf maaliif? Kanatu jira. Natti tole? Isa akka waan hin jaallanne jaalachuutu jira. Fa'i. Of, mataan dhukkubsite waan ayi. Ani ciqiciqi hin danda'u, wanti hin danda'u. Akkamitti ati intala durbaa takka taatee sigaaraa aarsita? Jaarsi kiyyaa wal walitti akkami sigaaraa aarsita? ምን ችግር አለው? Maali? Maal rakkina qaba? ምን ችግር አለው? ጭራሽ Ayyee, an deemi si bira. Haram deema. Baay'ee bas. Xayyi kottu ayyee. Maal godhu? Xayyi kottu. Aboo ta'e. Kottu gaa. Maal fayyadame? Haala kanaan ana wajjin koonti jettu abditti aareetee ka sigaaraa aarsitu yoo ta'e akkamitti taa'ee soo yoon ta'edhan? Abditti aareetee sigaaraa harkisee kan inni dubbisitti godheefis beekaa fi piraankis godhuufi. Piraankii maal na godhe? Oshi akka piraanki mayyuu haa ta'u, piraanki mayyuu haa ta'u, akkamitti sigaaraa harka qabatta? Akkam folee jiruun fedhe. Piraanki mayyuu haa ta'u, akkamitti harka qabatta? Akkam godhan? Akkoo akkamitti ishii piraanki iyyuu haa ta'u, akkamitti sigaaraa namni kanatti afaanitti harkisu, akkamitti harkista? Akkam godhan? Harkisaa jirtaa barsee garteerta? Wallaahi lazim sa'aatii kana osoo ba'e boriyyuu mana kanatti hin galu silaa. Eessa galta jira? Eessa galu? Taa'ee magarsa. Kanas. Eessa galu jira? Maal gidduu geettime? Akkanatti piraanki. Jettee jettee sigaaraa aarsuu jalqabdee jirti gifti dureen tiyya. Maal jechuu gifti duree? Maal jechuu? Gifti duree sun hunda taatu. Xayyi kottaa. Kun siif hin galtu. Piraankiin keenya haaraan akkana fakkaata kotture. Wanni inni dubbisitti godhe maal ni beektaa? Akka foolii sijaaraatuun fedhe ni beektaa? Duuba akkamitti anuu santu na ajaa'ibe ka. Aha, wanti anaa wajjin wal lolaa turteef, wanti jechaa turteef akkan sirraa bayuu fi akkan aaruu fi akka anaa wal loluufi. Piraanki sirra godhu fedhe sijaaraatu. Edarraa jalqabdee piraankii ma godhuuf? Wallahi maraatuudhaati. Akkam jettan, milkaa'eefi jira. Duraan dursee sigaaraan dhalaadhaaf sigaaraan waan hin taane hafuurri isaa Dhalaa fi dhiira hin qabdu sigaaraan, nama hundaaf fokkottuudha. Waan fokkotaadha, waan dhukkuba namarra buusu. Kana namni hundinuu ni beeka. Dhalaa qofaatu hin ta'e. Okay, dhalaa qofaaf mitaa jennu. Garuu sirriidha jettanii mee isin sigaaraa aarsaa piraankiidha jechuun, sigaaraa sanuu bar keessa keessa seenaa jira aarri sigaaraa sun. Naaboo keessa hin seenu wallaahi. Akkamitti hin seenne? Wallaahi hin seenu. Garuu sirriidha jettanii mee sigaaraadha wanti kun sigaaraadha. Dhiira osoo ta'e rakkoo hin qabu ayyee. Laa, wallaahi rakkoo guddaa qaba. Dhiira maa anuu amma sigaaraa jedhee si aarsuu danda'a taa'ee. Anaaf homaa miti akka namaattis, garuu si dubartiidha gaa. Dhiiraaf dubartiin sigaaraa aarsitu gaa, dubartiin sigaaraa aarsitu biyyoota Arabootaa fi Faranjiidha kaa agarra. Dhiirarrallee fidu waan ta'e kan gaafadha. Sijaaraan rakkoon dhiiraa fi dhalarra fidu waluma qixa wal qixa miti. Waluma qixa haa ta'u, garuu dhala irratti hin baratamne kaa sigaaraan. Kana dhugaadha moo dhugaa miti? Keenyatti qasu. Dhala irratti baratamee jira sigaaraa aarsu. Biyya keenyatti qaba. Biyya teenyatti jedhee maaliin hin jiru. Kuni bakkuma hundattuyyuu. Okay, biyya Arabaa kanatti, amma biyya nuti jiru kanatti ni aarsi dhalaan hedduun. Waliin aarsanii. Walumaan jaarsaaf jaartiin ta'aniif maal aarsan sigaaraa. Garuu nuti ammoo hin barne dhala irratti. Ati wanti Akka maal aadaa barate? keenyaattis. Maal? Manatu ukkaamame ka sigaaraa aara sigaaraatiin. Maal wanti biraa wayi hafuura biraa ka sigaaraa irra isa wayyu fresh dha bara. Duuba funaanarratti hafuufta. Simatu ati. Hin qabu barumaayyuu. Kanaaf an akka kiyyatti sigaaraan sirrii miti jedhee yaada, amma fayyaa isii osoo waan An tokko akka iyyuu. mataa kiyyaatti sijaaraan dhiiraaf dhalaaf illee Yaani Sirriidha bar suni. Warra dhiiraatiif illee gaarii miti jeetii yaada. Nama hundaafuu waan fokkottuudha. Wanni naan eda yaa'ii sitti godheef illee maaliif akka nan foolis jaraatuun fedhu ni beeku. Prankii yoon sirra dalage narra naqataa yoo nagaa wal qabanne jeetii kan inni akkas godheef. Okay, sun sirriidha garuu yaadni kee bar bareeda. Garuu as ani sigaarama asii. Okay, osoo afaan tuquu baattee harkumatti qabattee teette waan tokko rakkoo hin qabu. Hin harkisne wallahi, harkatti hin qabadde ati dhufraa balee. Afaanii tuqaa jirti maa argisi arga isinis argaa jirtu. Afaan naa tuqu malee hin harkisne haa. Aarri isin seenne gara keessa. Okay, garuu maraatu wayiiti. Yoo isin ta'eefii jira sirriidhaa rakkoo hin qabu jettan haa ta'u. Milkaa'eefii jira jettan garuu akka kiyyatti sigaaraan isiin afaanitti tuqxe suni naaf hin taane anaaf akka kiyyatti jechuudha. Maaliif boris bar aara jettee yookaan asumaan prankii amma jettee gone itti barachuu boris aara jettee sigaaraa bitachuu dandeetti deemtee. Akkan sijaaraa foolee ishiitu hin fedhu hin beektu. Hin beeka anuu kanaaf yeroo bar taaksiidhaan yoo karaa kan deemtu ta'e shofeerii yoo ka aarsu ta'e isiin hin teessu achi. Amma garuu anuu santu ajaa'iba natti ta'eeti. Hundaafuu ta'ee jira. Laa wallahi hedduu na ajaa'ibsiiste jalqaba jechuudha. Ofuma keetii simatu deemee sigaaraa bitatee aarsu jira moo kan jedhu waan xiqqoo si wanti jedhee ture. Naa fudhatamus didee jira garuu. Garuu akkami yoonni kun jedhee yaadaa jira. Aareetiin si biraa deemuu ture. Osoo amma biraa deemee tiraadhee har'a edan mana kana hin bulu ani ala bor itti deebi'a silaa yoo. Isa olte. Hiriyootuma kiyya bira bula gaa. Kanaafuu har'a ta'eefii jira akka argutti. Prankiin keenya haaraan tanaa akkana fakkaataan isiniin jaa. Like, share, subscribe godhu hin irraanfatinaan isiniin jaa. Waan dhaammatu ni qabda. Hin qabu kanumaa yoo isin prankiin kun sirriidhaa ta'eefii jira dalageefii jira jettan ni fudhadha garuu anaaf naaf hin taane maaliifuu waan nama miidhuun sigaaraan waan dhalaarraan barinneen sigaaraan prankiin anaaf natti nan gammachiisne yaada keessani suni. Dhalaan zayinii jaan uummanni keenya. Yaa dubartiidhaaf shamarraniif waan hin ta'in dhiifamaa kaa loqoduma gara garaa waan ta'eef walumaa Anaaf hundaayyuu haasofna. dhalaa. Ee nuti Oromoon loqoda hundaa waluma keessa haasofna ka Booranas ni haasofna, Harargees ni haasofna, Jimmas ni haasofna, Wallaggas waluma keessa haasofna akkuma loqodaatti haasofna waan ta'eef ani loqoda hundaayyuu ni danda'a loqoda hundaayyuu ni haasa'a. Kanaafi dhalaa hin jedhamu dhugaadha dubartii yookaan shamarran Oromoo shamarran jedhama. Dubre jedhama, dubartii jedhama, wanta garaagaraatiin yaamama. Kanaafuu dhiifama isin jedha. Saniifuu prankiin keenya haaraan tanaa akkana fakkaataan isiniin jaa. Hanga walitti deebinutti. Nagaan tura.